Chaarjii mobaayilii gizee itti sakkaatanii dafee guutuu didu. Furmaata isaan isin agarsiisa. Kan dafee guutuu didu jechuudha chaarjii mobaayilii. Chaarjii baxxaalee akkuma dudduuba kiyyatti agartan kana waama xiqqoo isin agarsiisa. Gaaffilee keessan cufti keessan na gaafattan irra hedduun waan hin barsiisee dabarfadhe kanaafan calluma jedhe. Maqaan kiyya Riyoo Shaafiiti. YouTube kiyya profaayilii TikTok gad tuqaati warri Facebookaa liinkii qabadhaa dhaqaati barumsa hedduu jira achii baradhaa. Warri immoo subscribe hin godhin bakka diimaa tuqaati beel iPhone bakka bukkeetti akkan dhuftu isa oliirra kaa'aa ol isa oliirra kaa'aati dafee dafee isin biraa ga'u. Eesh dabalataan immoo like tuqaa Riyoon maallaqa irraa argataara jettanii of hin hiraarsinaa. Of hin dhamaasinaa. An sumuniin arganne wallaahi sumuniin hin jiru. Yuutuubban maallaqa yuutuubban natti asii hin kennu obboleewwan kiyya. Yuutuubban natti amannaatu maallaqa sii kenna ta'eeti dalagaa kiyya hin gadhiise. Silaa dalaguma maal dalagaa sumarraan nyaannu teenye. Bar hoolonni kan waa yuutuubii waa feesbuukaa waa takka takka hin beekne riyoon yuutuubii kadhattuu yuutuub namaan jedha. Ani nan namani nafne nan jedha. Kiyya of hin gowwoomsinaa yaa akhi. Kanaafuu sabiskiraayib godhaa. Masala yoo 100,000 guute amma yuutuubiin kiyya 100,000 guute viyuu 10,000 20,000 namni na laalu laayikii danuu argadhe maallaqa argachuun mara. Amma immoo akkuma feesbuuk irraa maallaqa argataa jira tiiktook irraa maallaqa argataa jira akkuma sana waa takka hin dhiphatinaa. Dhaqaa barumsa keessan baradhaa yuutuubiin jalatti. Qalinaa mijaa'uu yuutuubii jalatti si gadhee dhaqaa baradhaa sabiskiraayib godhaatii laayikii tuqaatii Koomentii YouTube jalatti faa bannaa barreessaa na jajjabeessaa malee yoon wallaa waan dogoggore na gorsaa malee riyoon maallaqa argataa dha ta'in irraa Facebook irraa argataa jira Facebook irratti viidiyoon hojjedhu nama 100,000 faati ilaala viidiyoo qanii tokko tokko kan hojjedhu argataa jira TikTok irratti nama 100,000 wayitti ilaala argataa jira maallaqa argataa jiru akkuma sana YouTube waa takka of hin cinqina wallaahi tasa dhamaatan warri kadhattuu naan jettan warri warra YouTube arrabsitan Warri kadhattuu yuutuubii barumsa sobdee barsiifte tasa of dhamaasaattan tasa of xiqqeessaattan malee awwaata akkasuma ni argataa jiru. Barumsa irraa bakkuma hunda jira. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan gizee dhuftanii urjii ni beektamti urjii godhaa masalaalii godhaa 9 9 duwwaa duwwaa isiniif gala miti masalaalii godhaa ofii fudhatanniyyuu. Gizeen akkanatti fudhate akkas ol harkisaati suutumaan namoonni tokko tokkoof yeroo isinii hin galu beektanii. Ilaa akkanatti dhufa miti ofumaan dhufanni akkana ol harkisaa ol harkisaati suutumaan yoo beekne lakkaadhaati bakkasii. Kunoo ilaa ammaan ilaa ilaa ankoo sila banaa ooneen godhee jira miti cufee isin agarsiisa amma koo cufaadha. Bakka law baatirdoon beektu kana. Akkas oguma dhuftanii irruma gaxuxan bakka xiyyeetti isinii maree jiru kana akkas gaxuxxani banaa oon ta'ee jira amma laa. Amma oofiidha kun oon ta'ee jira. Kanuma ofirraa guutan fedhii rabbiitiin baatiriin keessan isiniif ariitiidhaan guuta jechuudha. Kana fakkaata. Eeyoo eeyoo duddubbatti deebi'ee isin agarsiisa. Urjii masalaalii 9 9 duwwaa duwwaa masalaalii ofumaan fudhata kun. Asirra dhuftanii sila akkanatti keessan akkasumatti jira. Cufaa jira oof jedhee jira keessan hundinuu akkasi. Akkana gootani ooniidha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. YouTube chaanala kiyya subscribe godhaa like tuqaa maallaqa argataa jettanii hin dhiphatinaa ta'e.